السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دكتورة نصرات وبكم فيانا جاي سني جرتم ما شاء الله بقدراتني وبلياني يا جماعة أمتي كينيا أكستي أمني يمني أكسنتي تبجو جرو كنا أدرى ربي لمن فولور قدا قبل نحن جيتي قبل والله وان كان الرأي يامي سلسنا من لقاون جرو والله لازمي وانا كان فكتا ومن كانت نمني اللي كنا كتيجا دبي يروح جري أكسيت دوكا في جنو والله فيديو سنة يروح إلى التنا ما كيسي جبسيس نهم ما كان كيجي تقول بيجين يكون سلامانو في سبحان الله يا ربي أقف تابوات النديسة وانا كان قلبي نما جفسو تقول وانا كنا أنت كاتك فادوبا أرجيس بيكو أما اللي مو أمني كين حدي كان هند يعني أمني كن هند بيرابا شباب نكينيا يعني بيجينا ما كنا كيسي جرى جتشون اللي والله وانا ما كان فتشيس والله لازم أنا كانت تقام فتى ويا فكينيا في أنا ما أدري والله لازم موت ما اللي قام نتأي ينقام نتأي يرو تكتكنا ما دبا أما اللي مو نمني كينيا سرقوا ودا قبا يعني ما أدري سبحان الله موت ما لازم يلك تجعل لا يجود يروح كسيت ميديا والقدان جرا بكا هندا بكا توبينا كنا حرامي دامنا من جدني جتشود جري حسانو زمي إجال لالو جرا ونتو كساتي كان سلا فرمات هوي يوكني جولي كان بيجتي دي بسو إن شاء الله ربي جتشود كراسو دي كان سكونتي كون سبب ما يوتا والله توجو فمي أنا بايتو كل سنة أمالي في جناني يا جماعة نمني توكو يجود فايدة سكباتا انجرو يجولين كراسان ديما نمو لغمتي نمني سو إني سو ديلك إيجاس إني مودي مداف كراجروسي وان قلبي نما جوس وچن تاني يرو جرمي دمانو يعني قم توكيكيتي وطم أرمو تود بني بيوچو يدوبيها فيانو يو بليجنو مكينيا لغارب بيدوبچوف قلبي نو جاب سمي دمني جرامي دمكين نام فكينيا بجرسي ورمو لتجريد أمارا منامني وانجلون بيخانو جلو ولتك أبني توبيين أبشيين منامن جلني كتين ورسو جرال والله سورة سر كسيتنا مثلا هندا سوراني هندي جرام أكسيت تولي قديدان في جنو هنا يروارجتي والله وفتسيك أنفتشيس ماني بيجك أمنمو إنك أمنمو مالي سلا بيجي هندا كيسا جلو والله بك هندا تونتي أكا إثيوبيا كنا تفتمي نما قديته هنجرو جلو بيجينا مالك والله وانا كنا هنجرو تكا فاربا وانا كنا أرجيل لهم بيكو أجيل لهم بيكو وانا كتنا مقام فتشيس نمني كي نسي جاه بيجينا مالك أدبتشون بيكو زي جام برابينا ما كنا كيستي والله أكجر التجارات ما شاء الله تبارك الله أفور جراتك كنا من نجو أدبتني دي رجال اللي أكر برتي كينيا دبرتين كينيا أك يعني هم إيربي برا قد جتة 24 جرات تجول تكو جنان كبروا كانن وقارب أربعة كانن لي قد جنة دلقتشو يعني هم بي بربرو أكوان بيا كينيا جرو أكوان من كينيا جرو بالغ ما إيش بيا كينيا أكما زنافو أني بيجنا مالين نمني بيا كينيا والله قرار لي ولله فوقرا وللتجاباتها يو الركوتو داكي يو الجيسو داكي بيجوسي قرا وللرا إيسو ما سنفرتي أمس بيجنا مالين جيتشو هندي جرا كونو جولي نما فكينيا في مانو سومالي متي يمين سنة كيستان وكوي كتك أبتين أبتين دلقاني هنسرباني جولي درباتي وجنين وامي كجدني كسيتي متن جچول فيديو نجرغد فيدني اوف برت فيدني راها سار جران سوني والله اكان سيقان فتشيس يعني نمما مكانكي امني كون سلنا مامو حيوان ما لكتيجي يعني غافي ويسيتتا مالف اتي بينا ما دايتي واغمچو ويدي كان بياسي باس ركينا بر غافي بينا ما دايتي ادبتي ما نجن وتو ام امني كون ادبتي وجتتي والله نم تكون مقادر على هنجرو جچو نم تكتين ما زي غام براسكو ما كان يجچو بينا ما كان كيس جيران نكو فامتي يعني بيجبوني ادسي نكو فاني ميت غارو ادين برا ادبتني arabaan walii galanii nama jala hojjetan jechuun akka jaabaatti mataa gadi qaban an keenya wallaa bakka yaani waa tokko hin jenne an fakkeenyaaf sababa viidiyoo kana akkam namni keessanii nama keenya of keessaa baasa fa'i jedhanii dhan ijoolleeni Somaalee maanno Yamanii tokko qabanii hidhanii jechuudha akka walii yeroo Oromooni yeroo Suudii keessatti akka sol gootu sana harka qabanii akkatti dudubbatti hidhanii qabanii tuwanii viidiyoo irraa waraabanii gadhiisan
kunillee ilaa kuniin jechuudha horii ta'a jechuudha amma gaafa keenyaaf haaloo baattee jechuudha kan viidiyoo kana goote mi'a sabaalaalaa uummata keenya jechuudha wallaahi uummanni keenya sun uummata mataa hin qabne akka jirritti yaadanu jaanii akka namaatti nyaatani malee wallaahi akka namaatti hin yaadanu maaliif hadha yerooti yaanii kaate viidiyoo nama biyya isaa keessaa nutu biyya jiraa dhaqe mana jarri biyya keenya hin dhufne maaliif kana gootan jettee viidiyoo akkasii irraa waraabdu jarri immoo miskiina jiru jechuudha sababa kana arganii miskiina meeqasii qabanii ajjeesan biyya jiraati wanni jara gaafatu hin jiru ofumaa keenyaaf jechuudha namaa wajjin jiraachuu hin beeknu wallaahi namni keenya namaa wajjin jiraachuu hin beeku abadan jedhamudha eessayyuu yoo dhaqe biyyaa wal nyaataa biyyatti yoo ta'e akkasuma gadi qabee mataa gadi qabatee hojjetachuu danda'u amma fakkeenyaaf jechuudha biyya haatiniif abbaan beela'anii maal jedhanii waan nyaatan waan dhugan dhabanii ta'an shabaabni kun hundi akkasitti taa'u kun otoo biyyatti galee hojjetee jedheeti wallaahi zanaafa taadhee ofiisaatiif jireenya isaa ofirraa jijjiiree maatii isaarraallee akka ajaa'ibaa jireenya jijjiiree zanaafa taadhee jiraata jechuudha garuu gaafa biyya keessa jirus hojjechuun jaallatu namni keenya wallaahi rakkina keenya ofii keenya ofirratti arguu dadhabne biyyi keenya maaf akkana ta'e bakka yaanii akkas qofa jenne yaadne garuu rakkina keenya badii keenya hin hubannu jechuudha of deebinee of ilaalu rakkoon kan keenya hamma namni akka kanatti dilli kuni wallaahi jechuudha biyya hundayyuu keessa yoo waan akkuma kanatti jirran of hin beeknu malee biyya hunda keessa yoo akkuma kanatti dachaanee guunnee jirra garuu otuu amma kan namni kun hundi isaa biyya keenyatti galee biyyatti deebi'ee haadhaaf abbaa isaa gargaaree biyya namaa gaafa dhaqee dirqama qottee maal jettee waan hojjedhu siin jedhame hunda isaa hojjette jechuudha arabni akka fedhe si tuffattee akka sireetti asiifachiisiftee biyya keetti immoo ajaja sammuu keetiitiin sa'aatii barbaaddee aara galfattee sa'aatii barbaaddee hojjette akkasitti jiraatti namni keenya garuu yaani kabajaa hin jaallatu namni keenya wallaahi laazim uummata kabajaa hin beeyin uummata bakka maadiri gaariin jaallatan yaani gaariin jaallatan ammallee mootummaan keenyas yeroo waan akka kanaa argu silaa jechuudha yeroo bakka daddafee furmaatatti kennuu qaba innis zimmeedhee jaalala wallaahi bakka ana arabuma kana yellaas arabuma bira hojjennu kanallee maal nuun jedhanan walaa uummanni kun uummatuma bakka beeyladdii kanatti jabaatee gamii fi akkatti biyyarraa bakka dhiiraa durbaan bakka hundatti namni duukaa fi soo Suudaanii ta'e akka Suudaaniin fayyaan uummata Itoophiyaa Somaaliin akkanatti kunoo gadi baaftee yeroo barbaadde reebdee suma dheengaddaa kaleessaa kan gadi baaftee ijoollee Oromoo akkatti reebuu jirti jechuudha. Yamaniin akkan Dubaay yoo dhayite Suudii yoo dhayite bakka hunda yoo dhayite uummanni keenya bakka yaani bakka hundatti reebamu kana mootummaan keenya illee furmaata nuuf hin godhu nullee yaani akka namaatti yaanne obboleeyyan keenya ka'aa jiran kan otuu wallaahi acha deemuu dhiisanii otuu biyyatti nu galchaa kanas nu biyya keenyatti galuu barbaanna jedhanii jechuudha nagaa rabbiitiin otoo biyyatti galanii wallaahi jechuudha yeroo gabaabduu keessatti waan fedhan hojjetatanii jijjiiraman garuu namni keenya laa waan qalbii nama cabsu subhaanallah yaa rabbi ati giidoo qabdaa nurraa jijjiira giidoodhuma keetiin wallaahi jechuudha kan keenyaa kun yoo rabbumatti boo'uu taate malee ganamaaf galgala maadiri yaani tokkoffaa irratti amaluma dhabne nu amala yaa rabbi amala keenyaa akhlaaqa keenya yaa rabbi nu tolcheedha rabbiin kadhaa wallaahi laazim akhlaaqan qabu bakka amalli keenya badaa namaa wajjin jiraachuu hin beeknu akkatti namaa wajjin jiraatan hin beeknu yeroo bakka namaa dhaqnee bicuusii waayifaa arganne maal jennu arabatumuudhaa kaa'uu bakka waan hin taane kan hojjetu ijoollee keenya bichaadha jechuudha keessumatti ijoollee Oromoo. Walumaa galatti Itoophiyaan fayyaansee yaani hundinuu akkasii. Amma kunoo jarreen nu ajjeesanii bakka nu saraganii midhaan jedhan dhuguma hattuu yoo ta'es hattummaa akka uummata Itoophiyaa sana jiraanaan biyya biraatti nimni waa tokko yaani wallaahi zeegaa hunda keessaa wanni akka Itoophiyaa kana yaani waa butu hin jiru. Waa butanii miti subhaanallah biyya namaa kana keessatti dhaqanii hawwana akkuma Addis Ababaa sana keessa dhaabbatanii waan ta'e nama harkaa butanu akkatti butu jechuudha. Ishee namni ishee isumayyuu immoo utuma siniitii yeroo akkasitti namni biyya namaatii dhufee karaa danqaree danatee karaa hundi sirra akkatti wal qabanii jechuudha dhiiraa dubartiidhaan dhaabbatan. Ilaa dubartii fi maaltu biyya akkasitti karaa lafaa kana yaasan jedheen yoo deemu ta'e karaa seeraatiin hin deemanuu yaa rabbi. Wallahi laazim bar sidiba hamma yerootu wa'iiti bichuudhuma siyyuu dandeessee fi deelle jalaan baatu uummanni uummata akkasitti jechuudha garaa murattee gara jabinaan itti ka'ee
akkuma bicuu tokkotti lubbuu kan kee dhabdee dhiisuudha malee wanti gootu tokko ittiin hin jiru. Waa'ee keenyaa kana wallaahi akkam jennee akka dubbannus akkamitti immoo dhiifnee zimmi jennee yaani akka teenyus bakka maadiri na dhibaana wallaahi laazim rabbumaan kadhaa daraa rabbi mee rabbumaan kadhaa isin hundi keessaniyyuu maaliif bakka jireenyi keenya kuni badduu ammallee furmaatuma tokko iyyuu hin qabu gara fuulduraatti illee kana taanaatti hin qabu jechuudha. Ilaa umurii keenya jireenya akkana taate namni akkanatti biyya yaa kayaa'u kunoo yaatanii yaa jamaa seeraan akka namaatti deemaa dalagadhaa adabadhaa afaan keessan adabadhaa harka keessan adabadhaa laa namni dhaga'u hin jiru. Immoo biyya keessan ta'aati biyya keessanitti hojjedhaa yoo jette ilaalaa wajjin maaltu jira biyyi keenya akkanaa jedhan dhuguma biyyi ulfaataa haa ta'u immoo wallaahi ilma namaa jechuun dhiiras ta'e dubartiis ta'e jechuun nama jechuun nama gaariidha abalu jechuun nama biyya ofii keessatti cinqamee waan hunda isaa bakka cinqamee rakkatee jechuudha. Jireenya ofii yoo akka barbaade sana ta'uu dhabillee jireenya giddu galeessaa jiraatee mana isaa keessa jiraatee maatii isaatii wajjin jiraatee nama akkasiitu nama caalu jechuun wallaahi akka kiyyatti jechuudha. Dhiira caalu jechuun dhiira akkasiiti ka biyyaa ba'uurra. Dhiirri beekaan bara ka yaada qabu ka sammuu qabu biyya keessatti hojjetee jijjiiramee yaani moo laazim yaani mana fooqii ijaarratee makiinaa qabaatee maal jechuu ofumaa isaatiif of danda'ee maatii isaa danda'ee jireenya isaa jiraachuun wallaahi kana jechuun jechuudha nama akkamiiti wallaahi garuu namni keenya laa akkuma kanatti arabni tuffattee bar namni akka keenya akkatti nu tuffatee olii gadi nu oofee dhiira keenya akkas dubartii keenya nama olii gadi oof biyya hunda keessatti wallaahi addunyaa kanarraa saree ta'anii fukkannee yeellaanee qaanofne jechuudha. Namni tokko namni waahii keenya mootummaallee yeroo suudii keessatti akkas ta'amu nama meeqa waggaa lamman kanaa waggaa sadan kanaa yamanii sana keessatti nama gara meeqaatu al tokko marra tokko dhume akkuma kana baraan marra meeqa dhuman ammas uummata sana hunda jechuudha yoo jarri marra tokkotti hin finne ta'anii ilaalaa nama sana hunda booda kalas jenneetuma asirraa boonyee dadhabne dhiisu malee wanni nu gochu tokko ittiin hin jiru. Uummanni sun yoo of baran ta'e yoo of dhagaan ta'e yoo of yaadatan ta'e sila biyyatti deebi'u furmaanni biyyatti deebi'u mootummaan illee utuu jara kana biyyatti akka jara deebi'an godhe baay'ee bareedatu sila mootummaatu akka yaa rabbi yaa Allah wallaahi yeroo tokko maatiree wanni jedhan tokko nama kaabada yaani mootummaan keenya sila yeroo kana nama kana utuu akka jarri biyya deebi'an godhe wajii bibicuufillee waan arge uumee fi ammas immoo akka jiraatanitti iyyuu jiraatan akkuma jarri biyya deebi'anii ammallee immoo karaan kasumaalee geessus karaa iddee hundaan sakkaruudha wallaahi karaa iddee hundaan cufanii akka namni keenya adabatee taa'u jechuudha. Namni akka waan maraate subhaanallah biyya taa'uun jaallatu wallaahi biyya caaltu biyya keenya nama hojjeteef dachee akkasitti waan tokko lafa buuftee innaan akka barbaadetti sii margee irraa fayyadamtu jechuudha. Yeroo kanatti ilmi namaa of dagatee of wallaalee dhaqee oolaa arabaa duukaa fi kunuunti abaarsa qabaachuudha. Wallaahi laazim abaarsa keessaa abaarsa cimaasaa qabaachuudha. Hammallee bakka karaa hundaan wallaahi nutti dukkanaa yeroo mu arabni akkatti olii gadii nuuf hiiskiftee jettu an viidiyoo kana yeroo laalu maatirii imimmaan qabachuu hin danda'u. Oolan dabarsaa san wannatti dhufa yaani yeroo namni kenkee bakka akkasitti yaani olii gadii fi kisamee rukutamee biyya namaa kana keessatti akka sana daaraa ta'anii dadaalacha'anii jechuudha. Ijoolleen akkanatti biyya namaa keessa ta'anii dadaalattii ta'anii qaanii dhaban kuni kaleessa gaafa biyya jiranu ila mataa firiizii godhanii nan qabinaa jedhaa jechuudha. Surree hedduutti buusanii naziifa akkamiiti nama guyya tokko jechuudha kaafee qabee caatiin qoonfarree buna qoonfarree waa tokko gadi suuqqanne jechuudha. Jara akkasiiti hadha biyya namaa kana keessatti dhaqanii rakkatanii daaraan itti bu'ee akkasitti arabni hundi viidiyoo irraa waraabdee kunis viidiyoo irraa waraabdee wallaahi kana caalaa wanti qalbii nama cabsu hinumayyuu hin jiru. Salphannee miti wallaahi wanti akka uummata Itoophiyaa kana addunyaa kana irratti salphate hin jiru yaa jirana wallaahi salphannee fokkifne bakka jirtan hundumaa illee kadhaa iyyaa akkuma mootummaan uummata kana biyyatti galchee kan dhufuuf immoo yaani akka namni biyya keessaa hin baane godhu bakka kana malee wanti tokko ittiin furmaanni biraa hin jiru. Suudiidha inni akkas mana hidhaa keessa kan hidhamu Liibiyaadha uummanni achi taa'ee boo uummata keenya
Suudii kan aktaayiboo bakka biyya hundarraa Dubaayii kunoo 40 saa TikTokii irraa ta'ee bakka rakkatee achitti dichii nyaatee jedhu uummata keenya mee idduma kamiin dhayni aara galfannanu yoo biyya keessaa baatillee bar asirratti qalbii yeroo jirrakkatti rakkatanii jedhanu ofii hankeetii bar ati kan biyya namaa jirtullee jechuudha rakkina nama keetii yeroo argite qalbii si caba. Yeroo namni akkatti nama kan kee oofee olii gadi nyoo ta'e viidiyoo irraa waraabu qalbii si caba jechuudha. Subhaanallah yaa Rabbi yaa gooftaa koo ati furmaata nuuf godhi malanuu.